Yaa'in waggaa dhaabbilee fayyaa 20ffaan guyyoota sadiif magaalaa Maqaleetti taa'amaa ture xumurameera. Yaa'ii kanarratti raawwiin hojii dhaabbilee fayyaa naannolee 9 fi bulchiinsa magaalota lamaa gamagamaa kan turee fi karoorri hojii ministeera eegumsa fayyaa fi biiroolee irrattis marii bal'aan gaggeeffamaa tureera. Ajandaawwan tiraansformeeshinii gurguddoo 4 waggoota lamaan hafan irratti hojjechuuf walii galuu kan hima ministeerri eegumsa fayyaa Dr. Aamir Ammaan rakkoo bu'uuraalee misooma dhaabbilee 1,400 furuuf akka hojjetan himaniiru. Bara kana xiyyeeffannoo olaanaa wanti hojjennu buufataalee fayyaa irratti keessumaa tajaajila fayyaa bu'uuraa irratti hojjenna. Buufataaleen baay'een hanqina ibsaa bu'uuraalee misoomaa fi kanneen biroon tajaajila hedame kennaa waan hin jirreef kana guutuu irratti ni hojjenna. Rakkoo qulqullina dhabuu ragaa fi odeeffannoo irrattis bal'inaan akka hojjetamu ta'uu Dr. Aamir himaniiru. Yaa'ii dhaabbilee fayyaa guyyoota 3 magaalaa Maqaleetti taa'amaa ture kanarratti hirmaachaa kan turan hoogganaan biiroo fayyaa Oromiyaa Dr. Darajjee Dhugumaa waggoota 2 karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii hafan keessatti biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa hojii waliin ga'iisa dhaabbilee fayyaa irratti hojjetu xiqqeessuun qulqullina tajaajila fayyaa irratti akka hojjetu himaniiru. Uummanni baay'ee rakkataa jiru baadiyyaa keessa hin jira. Aanaa nagasa hospitaala hojjechuun waan gaarii tokkodha. Garuu immoo yeroo ammaa kana keessumattuu qulqullina keenyas tajaajila fayyaa hojii wal qabate hospitaala callisnee ijaarree babal'isuu duwwaa osoo hin taane kan jiran kana meeshaalee gahaa ogeessaan qorichaan guutuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Kan akka barumsa tokkotti fudhannee jirra. Kanaaf naannoo keenya keessattis waggaa muraasaaf ijaarsa haaraa dhaabnee kan jiran kana fooyyessaa deemuun baay'ee barbaachisaa ta'a. Yaa'innaa bilee fayyaa 21ffaan bara itti aanu bulchiinsi magaalaa Dirree Dhawaa akka qopheessu barameera.